buddeen lamaan liqeeffannee tamadeen gadda suuqii Shamsuuti kaardii abbaa shanii jejjeree fudhachuu dhaqee na dide nama keessattiyyuu duubeen deebisne ariyaan keenan jiru Biddeen sadeen gaddaa buddeen lama nama maal immoo nyaanne ijumaan ilaallee nu jalaa ka'e malee ana mana jirree buddeen lama fudhachuu maal si geessisis sadeen gaddaa bulee antuuta nyaate azzalasa keenya dinnichaa barri liqinuun argitu nama hadurreemti isheen ollaa kana karaa kam seentii isheen daabboo lafa gaafa keenya nu jalaa nyaate to'asuuf amma zayitiin nu barbaachisamti mana keessa buddeellee yaa akka ta'etti arganna birrii nu argitu namarraa irraan argu tokko iyyuu hin qabu maal nu namicha sal tokko si dubbisee dar liqeeffadheera irraa birrii 200 irraa qaba miti rabbiilee fala tokko sirkatti duufanan maaltu faala ta'ani maal sadeen gadda goone nyaanne immoo hin ta'u immoo wayyaade itu ammoo laadhannee kadhannee nu diddimiti maannee kadhannas maal jettee biddeen kadhatta kana fakkaatte gadda gaafa miruun dhukkubsate garuu namni nyaata baate itu jarmane dhugaa hodhume amma yaada bareedaa fidde kana mana miruu deemna moo lakki akkas kun gadda ma fakkeenyaaf jechuudha yeroon gufadhe wayi namni argeera kanaafi yoon kaa'ima dhukkubsataa dhadhee ciisee hin fakkaatta iyyuu dhugaa akkasumatti hin fakkaata ammaati dhukkubsataa fakkaata gadi sin baasa gadi bis baasee yoo namni tokko si agarraan gadi sin baasa naan gadi na baase oduu nama ollaa kanaa beekta namni tokko nu agarraan hin gaa garuu gaafa nama sana bira geessu sirriitti dhukkubsadhu ani immoo bareechan ittiin kanaaf iyyuu deebinee immoo hin ciistaa walitti manii dhufu sirrii an torbee tokko nu ga'u nyaan Foota obboleessi keessatti raanfate tokkos boroo gurgurtee tarii sammu. Jira. Foota akkasii bittu sin immoo maatiiuma abbaan keessa kan uffata obboleessi keessa. Amma beenuuti asitti nuffisu takkaa malee nama bira gaafa geenyu. Faabrikaa isaa qabu. Kolmi kottu sillaala namoota. Afadhume. Uff. Nice. Uff. Yeah, yes. Entah kasih. Jadi men. Bakal ini kun asli warana fakkat. Amma na warana anjuru. Esum amma asli urkeme kami tidak. Yes, aku mati Yes. Enak. Nuti nufu. Makan itu amma bahar ragati tani Fadhuuti adaraammoo adara akka diingata akkasii harkaan ba'an maaltu harkaa ba'a uffadhu kaa maali seeraan na dhukkuba miti natti nuwistu maal kun maal faati dhabaa bakka jabaadhu kocha maanni dandeen deemu na baadhu amma namni si argaa hin jiru boon dhiyyee dura bachi ba'e akka kolfi harkaa baadhu darbe baadhu maanni annis wayyo maalan si godhare haa dhokku maalan si gargaaraa tuuna harkatti duubi maal taate anaan maali anaan nagee nan dhaabiniiti karaa maal ta'e dhukkuba maali dhugamoo dhugaa baay'ee dhukkuba hayra kunoo hin jiru bakka akkuma jiru maali laafeeroo argituun harkatti duubi maafana yaalaa geessine komina laala dhaabadhu meesii haa argu midhaanis waa tokko nyaanne qorreera maali noo hin jiru baay'ee dhukkuba maali du'eeroo ati bira jirta miti maalan godhuuf hin dhabe kunoo mana yaalaa geessiyam geesseen dhufe mana yaalaatti dhufa hartaa gara manaatti deebisaan nan dhufame waa qammaseera maal nyaate gabuudha amma ganaan galii waaman barbaadaaf hin jedheera malee mee mana ga'een dhufa haa ta'u tol jabaadhaa gaa badiinaa koottaanu dubbisa tole hin barbaadu Marake waan mata kau kasih tadi nyacur abu ke yumbar. Malo. Nani borde ke? Kau me. Ayo. Garu? Mana jauh dalam nyacur? Mana kayaknya gara lapis kesah itu gede nih warga gafatan tuna ajaib emna. Udah gafatan jadi lah. Elah dari monu abaran jadi. Ilah nano katunu katu. Ay riyaku. Sigam tu, udah. Nora, oleh masena.
Olma seenaa kottaa. Wajaan dhukkubsatee. Ay. Nu galaafatte miidha. Dora suma ta'a. Boj. Maal awwaatan? Maali? Anaani adoko. Anaani. Maal nagaa qabadhu kaa? Baay'ee dhukkubee. Maallee bootis maarratti ilaalte mana yaalaan geessitu. Maal saajjira riyaa gomiidhan. Waayyuu qammasee. Maal qammasee. Anu ammoo mannaati mana yaalaatti geessaa jirtu fuudhitee galaartu argeeni. Waanuma mana kee jirtu walitti xaxaragee fidee dhufe. Oi. Ciisi maan jettu maan jettu. Boja inni dhukkuba baay'ee dhukkubaa jira. Jabaadhu maami. Booddeessiin bilbila baay'ee dhukkubaa. Maani fira isaatti mika. Jabaadhu la. Kun akkasumaan ta'a wajjin. Hiriyaa kun. Jabaadhu. Olna tuquu barbaada. Jabaadhu kaa. Na qabu. Minaan kana qammas taareedha xiqqoo ishii. Meeqoo yaa qammasu. Maal qammasannu. Qo'istee. Maan jedhu. Meeqootti isa hin ga'aati. Kanumaan nutti adeebi'uun absiin. Gadi seenaaf hin jiru nutti fakkaata. Siif dabalamuu? Wayyoo lakki booda nyaadha. Boodaa nyaatu bakka. Booda nyaata taanaan immoo maal waa shareen isa waan mana kee jiru xaxaragee fidee dhufe. Goota nama affati waa irraa bubbunna. Wayyaa. Duddaa. Jabaadhu maan. Obs. Duddaa. Maal wati immoo mi'aa hojjettaniitti. Maal ilma koo ani dhukkubuma isaa argeeni. Garaana jibbe akkamitti ilaalaa tole dhukkubsatu. Maal innoo ishii jedhee son fudhatu. Homaa waan fudhatamu sun. Garaana jibbe. Jabaadhu. Garaana jibbe. Jabaadhu maa miti haadha koo anaani. Jaraa nama jibba dhugaa. Nyaatu la. Maa bira tursiiftee. Si balleesse. Akka inni midhaan nyaachuu dadhabutti maaliif geessaati? Balleessaa koodha. Baay'ee balleessite dhugaa. Namni yeroo baay'ee isa dhukkubsatu malee isa dhukkubsachiisu hin beeku. Nyaatu. Dhugaa maali ammoo. Siddu'e maali isa namni biraas fidee wallaana. Nyaadhu ishee kana xaragadhume. Ishee kana fixa. Maali? Wayyoo. Innaan omeka wayyoo na. Maaltu dhumaa? Garaa koo keessaa sana nyaatu kaa wayyoo. Haadhu. Garaa keessa na nyaatu. Akkam nama gaddisiisa. Baay'ee. Namicha kana baasinarra. Baasii wacan jalqabe. Nattoo mana kanaa namicha kanaa baasi. Baabaa bakka waaqayyo siniif haalaatu. Maali si godhe ilma koo si gaafachuun dhufe. Nama na jibbisiisaa rara. Gara tokko gadi baa. Na jibbe. Lakki. Maaloo lallaafeera. Kun akka inni godhataa jiru laalaa akka maaloo. Bakka maal ammas namni sirree buttee hin dhusin. Baha malee. Nama na jibbisiise. Beena. Biddeen fidaa koottaa. Irra deebi'aa yoo wayyee fiifi ammas biddeena fidaa koottaa. Tole naa bilbili yoo tammaate. Haa ta'u. Fayyee. Naannoo rukuttaa. Biyyee nyaata. Maali? Akkana gabuuroo bilittaa hin keessu. Maalin godhe reennoo fixe anoo haa taa'u booddee nyaanna jedhe. Maalin moon godhaan? Nan gushitu immoo. Maal akkamitti sin gursha? Yoo didee gidduumaan nan gushitu anoo nyaata. Ol na deebi'een jenneetti. Isatti malee sitti ati dhugaama gootee. Maalin godha reeni dhugaa gootee maalii qaba? Namitti haadha see xarrasu see nyaachuu dhuftee mana kan. Mana nyaamee. Kana lammee karaa kana baase. Ciisi namni dhufuu danda'a amma kunoo bilbilanii na gaafatanii ka'anii. Ammas nyaachuuf ati jala wajjin. Akkamii yaadametti. Ani maalin godhe innoo fudhatee sokkuu fi sirma isaa yoo annan nyaadha dheeroo fi jalqabe dhiisuun qabaanis. Maa keegaa aksi biratti. Maalin godhe? Maalin godhe fudhatee sokkuu qabaare. Ofii jalqabeen. Dhiisin jettuuni. Taa'u booddee nyaachisa. Qodaa nafee fide afee kenna. Waan ta'u qodaa fudhatee sokke. Rabbi ishee xara qoosiiseen deebisa. Lafa kana irratti wanta hiyyeessi foolii kuuftee dhawaa dhala kan fuunfadhu dhugaa harka koonni kan. Garuu baay'ee sitti qabama. Harka koonni kan namicha. Kanaafaa moonni qattuumu. Kolfaayi. Baay'ee kolfin. Siqin irraa kolfin. Baay'ee kolfin. Maali kolfa? Kolfin. Nageessisiiste dhugaa. Kolfin bakka natti kolfin.
Maal si kubalchiisa? Shoo fixadhurraa dhugaa fixadhu rakkoon qophaa inni na gaddisiiste naan hin kolfin. Kolfuun jemmara. Asafteette raddoo. Bishaan dhugamnaa kenna. Sigaa. Kolfuun. Hamma harka koo arraabutti geesse amma. Eeyko. Maali hin jiru mucaanoo hin jiru. Abee. Lora. Maali nama yaa'e biddeen. Way. Ilma sii gamtee bocaa koo. Akkamatti? Meedhiisa. Nagaa keedha? Akkam? Boqodhaa. Maaliin Boqodhaa. Maaliin ta'a? Akkami waa nyaata amma? Maal nyaadha? Obbeen na harkatti cabe. Na dabqisiisa. Waanni dargaggeessa akkamitti akkas dhukkubaadhaam? Maaltu si ergate? Maaltu sirra bu'e? Eenyudhaan? Kabbadaadhaam? Kabbisii. Anadha. Mee haa nyaatamu. Haa nyaatamu. Isa gurshaa jirtaa? Isa gurshaa jirtaa? Isa gurshaan jira. Maaloo qazzedhi. Maani. Sisirreessiif maaloo uf. Maal akkamitti nyaataan dhukkubsataa? Na waan. Inni dhukkubaa akkasin godhi maali? Haa nyaatamu. Maal achinaa ta'e booda nyaadha. Boodaa nyaatu. Qodaa fudheen deema kan ollaati ittiin fide. Jabaadhu. Akkasuma godha dhukkubichumatti akkas godha dhukkubicha. Olla qaba. Jabaadhu kaa qoy. Jara. Wayyo. Isa amma fudhatedha. Nyaaticha akkas godhe. Akkamiin godha qodaa fudhee deemamu akkamiin godha? Kan ollaati. Bakka irraa sadeen nyaadha kaan. Irraa nyaadha. Gara. Qoy obsi kaa irraa nyaadhee biini kana qabadhaa. Irraan sinee nyaadhaati. Ammasitti. Olla qabe. Qoy ishee nyaadhee no. Ol qabi maaloo. Baqa akkas godhi. Jabaadhu. Booda nyaadha baqa. Isaanumatti muka naa wayya. Booda nyaadha. Anciisa koo. Baqa booda nyaadha. Jedha. Egaa dhiifama gaa. Waaqa maal haa ta'u. Maal taatee akkas maraattaati. Maal nyaata? Funyaanna dhiittee oolte. Ganaa si gombisa nyaata dhiisnee wajjin Nyaadhu shamma waaqayyo si gargaara inni kun illee si dhiisee sotkeera. Nyaadhu qoytu namni dhufe nyaadhu. Maanni ati immoo maanni gama dhageessu. Maal gochaa jirtu? Kun wanti furtuun keessa. Nan dhukkubfadhe jedhee aadaa ture miti ciisee ni jira. Duruma shakkiran. Isa nyaatamu wanti kun. Gadhisi. Dargaggeessa miti isin maal taatanitu? Ollaa rakkistani. Nuun rakkistan isin. Humna qabdu miti isin. Amma dhuguma sinirraa bareeda amma wanti kun. Maal nyaata? Naan jettu akkasumatti dhukkubataa fakkaatee ciistee nyaatta qaba. Eessi dhiifame. Maali piraagina keessa deemas nyaattu. Maal isin maal dargaggeessa maal anillee furtuu koo raafadheen as deebi'ee gudii keessa darge hunduma isaa maal isin booyyee wayyu isin lammaffaa waan akkasii gootanii jennaan Oromoof safuudha kun. Obaa dhiifaman gaafatu. Akkasuma godha. Biddeena udaan ta'u. Ituuti naan qabdu ittiitu yooni tokko ittiin gushadheen. Otoo ta'e tasgabbooftee ta'e amma namichi kun deebi'aa ture. Kadhannu dhiifama. Beenammaa maqaan balleessa deeme kun hiriyoota keenyatti maqaan balleessa deemne dhiifama gaafanna. Maal biddeena maal taane nutumtiyyuu. Ofiitteetu kaa yoomnaa yaadde. Maal yoomin nyaadde beenu daamne dhiifama gaafanna.